Galatoomay guddaanuu galatooma. Guyyaan irraa kun guyyaa addaati. Guyyaa seena qabeettidha. Seena qabeettidha gaafan jedhu manni amantaa keenya Baabbo Gaayyaa Misraaqa Tsahaay Madaaniyalam kan jedhamu kutaa magaalaa Calalaqaa jalatti argama. Aanaa Harsadii jalatti argamna. Garuu hoggoota hedduuf qabiyyee lafaa yookaan immoo yuuni kaartaa argachuuf gaafii hedduu taasisnee turre garuu nuuf milkoofne. Gaafin kun hoggoota 40 dura gaafii gaafatame garuu hoggoota 40 booda bara mootummaa kana kan argachuu keenyatti baay'ee gammanne. Manni amantaa baay'ee gammadde. Mana amantaa jechuun ummata waan ta'eef ummanni kana argachuu keenyaaf abbaa qabeenya ta'uu keenyaaf qabiyyeen kun nu mirkanaa'u isaatiin gammachuu guddaatu nutti dhaga'ame. Gammachuun kun gammachuu ummataa waan ta'eef ummanni lafti kun yookaan immoo naannoofni kun kan mana amantaati. Mootummaan immoo beekamtii nuuf kenne. Kana booda kan nu dhiibu hin jiru, kana booda kan nu rakkisu hin jiru jennee ummata keenyatti gaafa ummanni yaada kana yookaan immoo yuuni waan nu ta'e kana gammachuu isaa imimmaaniin ibsata jechuudha. Maaliif gammachuu arganne waan ta'eef, yaada addaat arganne waan ta'eef, milkii addaat arganne waan ta'eef, kanaaf nuti mootummaa keenya cinaa dhaabbannee warroota aanaa bulchiinsa aanaa cinaa dhaabbannee kutaa magaalaa cinaa dhaabbannee wantoota mana amantaatirraa barbaachisu sana yoon jedhu manni amantaa hojjaan ishee galata waan ta'eef Waaqayyo biyya keenyaaf nageenya akka ta'u biyyi keenya biyya milkii biyya badhaadhinaa akka ta'u nuti bara baraan guyyaa guyyaan ni kadhannaa jechuudha. Kanaaf asirratti qaamni nuti galateeffachuu barbaannu qaama aanaa warroonni aanarra jiran kutaa aanatirra warroonni jiran bulchiinsa irraa kaasee bulchiinsa lafaatirraa kaasee hoggansa hunda irraa kaasee galateeffachuu barbaanna. Maaliif gaafa gaafii kana nuti dhiyeessinu hin turre kallattiidhumaan gara kutaa magaalattii nuuf dabarsanii kutaan magaalas immoo kana laalee manni amantaa kan ummataati ummata dursuu qabdi jedhee guyyaa har'aa kana kaartaa keenya naannoo kaaree 63.27 nu harka ga'ee warra ta'e abbaa qabiyyee taanee manni amantaa gammaddee jirti. Kanaaf gammachuu keenya ummata guutuu irratti galateeffannee jira. Nuuf ulfaadhaa horaa nuuf bulaa mootummaa keenya halgaar ummata keenya illee jiratti biyya keenya Itoophiyaa naannoo ishee biddaan keessa ishee immoo yuuni warqii godhee jaalalaan Waaqayyo akka ishee eegu kadhannaa keenya guyyoota 365 guutuu Waaqayyo mootummaa keenya nuufaa jajjabeessuu biyya keenya biyya badhaadhinaa nuufaa godhuu nulleen warra jaalalaa warra tokkummaa nuufaa godhuu ummata sagalee mootummaa ummataaf nuufaa dhageessu jenna waan ta'eef nuuf galatee maayee manni amantaa gammaddee gammachuun keenya immoo yuuni daangaa hin qabu. Hundi keessanuyyuu warri miidiyaa irras jirtan warri qaama hundarra jirtan hundi keessanu nuuf horaa nuuf bulaa nuuf galatooma jenna ulfaadha. Kaaree 63 Until